Egaa akkuma beekamu jijjiirraa maallaqaa yookaan oolmaa sharafaa karaa ethio blak market.com yookaan gabaa gurraachaa yookaan hawalaa isa jedhamuun guyyaa hundayyuu biyyoota 20 qabadhee dhufa akkasuma guyyaa irraarree biyyoota 20 qabadhee dhufee jira jechuudha. Akkasuma karaa baankiitiin baankii immoo qaqqacareen qabadhee dhufa guyyaa irraa baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankii yookaan koomershaal baankiidhaan biyyoota torba qabadhee dhufee jira jechuudha. Karaa ethio blak marketiin akkuma beekamu biyyoota 20 jechuudha. Guyyaa hundayyuu biyyootuma 20 qabadhee dhufa jechuudha. Guyyaa kalee karaa baankota keessa baankii Awaash ture. Guyyaa irraa immoo baankii qaqqacareen akkuma jedhe baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin biyyoota torban qabadhee dhufee jira jechuudha. Egaa nagaa Waaqayyoo isin dagannee nagaan Waaqayyoo manaa fi kallattii jirtanitti isiniif haa ta'u. Warroonni mana kanaaf haaraa taatanii noora manni kun mana keessanii chaanala kana sabiskiraayib sheer laayik gochuun gara maatii keenyatti dabalamaa isiniin jenna. Warroonni mana kanaaf immoo maatii taatanii sheer laayik gochuun viidiyoo kana hanga dhumaatti caqasaa isiniin jedha. Viidiyoon kun gabaabaadha jechuudha. Keessattuu immoo warroota gara biyya keenyatti maallaqa isaanii ergataniif faayidaa guddaa qaba jechuudha. Keessattuu karaa ethio blak marketiin karaa biyya keenyatti gaafa ergattan daldala isin ergu sanaan hin dabalemoo hin qannase jechuurra salphumatti viidiyoo keessa argachuun hin danda'ama jechuudha. Dabalees dabaleen jedha. Yoo hir'ise jedhee tanaan hojjedha waan ta'eef jechuudha. Maaliif wal bira qabee ilaala jechuudha. Fakkeenyaaf kan guyyaa kaleechaa fi kan guyyaa har'aa ittiin oolee wal bira qabee ilaala jechuudha. Salphumatti garaagarummaa isaanii biyyoonni kun akka dabalan biyyi kun akka inni qannase salphumatti viidiyoo keessa argachuu hin danda'ama jechuudha. Kana gaafan jedhumoo ethio blak marketii dhaabbataa miti akka baankiitiin utuma isaan online irra jiranii jijjiiramaa jechuudha. Utuma isaan online irra jiraniiyyuu hin jijjiiramaa jechuudha. Ganamaa fi kan galgala garaagarummaa qaba jechuudha. Yookaan saantii wayii dabalaa yookaan saantii wayii hir'isaa jechuudha. Akka baankii miti baankiin torbee tokko guyyaa 4 guyyaa 5tti yookaan jijjiiramaa jechuudha. Kun hin dabalaa yookaan hin qannasa. Keessattuu baankiin daldala Itoophiyaa naannoo ji'a tokko irra turuu danda'a jechuudha. Yookaan hin dabalin yookaan osoo hin hir'isinii jechuudha. Egaa akkuma beekamu biyyoota inni qabadhee dhufu guyyaa hunda kanneen akka Ameerikaan doolaarii, Kanaadaa doolaarii, Awustiraaliyaa doolaarii, Hoomarri haala, Duubaa diraama, Saawud Arabiyaa riyaala, Baareen dinaara, Kuweet dinaara, Joordaan dinaara, Chaayinaa yoowwaanii, Paawundi sterlingii, Yuuroo, Swiss firaankii, koronaa, Turkii liiree fi kan kana fakkaatan jechuudha. Salphumatti biyyoota 20 karaa ethio blak marketiin karaa baankiitiin immoo akkuma jedhee baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin biyyoota torba kanneen akka Ameerikaan doolaara, Duubaa diraama, Saawud Arabiyaa riyaala, Paawundi sterlingii, Yuuroo, Kanaadaa doolaarii, Kuweet dinaaran qabadhee dhufee jira jechuudha. Biyyoota torba karaa baankii daldala Itoophiyaatiin jechaadha. Amma guyyaa hundayyuu Ameerikaa doolaarii irraa hin ka'a akkasuma guyyaa har'aarree Ameerikaa doolaarii irraa hin ka'a jechuudha. Ameerikaa doolaariin tokko guyyaa irraa karaa ethio blak market.com yookaan gabaa gurraachanii birii 100 fi birii 87 fi saantiba 90 jechuudha. Ameerikaan doolaariin saantii wayii dabalee jira jechuudha. Akkasuma Ameerikaa doolaariin tokko karaa baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin birii 100 fi birii 54 fi saantiba 17. Kanaadaa doolaariin tokko karaa ethio blak market.com yookaan gabaa gurraachanii birii 100 birii 35 fi saantiba 92. Akkasuma immoo Kanaadaa doolaariin karaa baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin birii 100 fi birii 9 fi saantiba 63. Awustiraaliyaa doolaariin tokko karaa ethio blak market.com yookaan gabaa gurraachanii birii 100 birii 34 fi saantiba 05. Hoomarri haalli tokko karaa ethio blak market.com yookaan gabaa gurraachaa yookaan hawalaadhaan jechaadha birii 4 fi birii 88 fi saantiba 34. Duubaa dirhaamin tokko karaa ethio blak market.com yookaan hawalaadhaan jechaadha birii 51 fi saantiba 16. Akkasuma immoo duubaa dirhaamin karaa baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin birii 41 fi saantiba 98. Kiristaanu Saawudiidha. Saawud Arabiyaa riyaalli tokko karaa ethio blak market.com yookaan gabaa gurraachaan birii 50 fi saantiba 08. Akkasuma Saawud Arabiyaa riyaalli karaa baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin birii 41 fi saantiba 08. Kan isaanuu baareen dinaarri tokko karaa ethio blak market.com yookaan gabaa gurraachaan birii 4 fi birii 98 fi saantiba 48. Kuweet dinaarri tokko karaa ethio blak market.com yookaan gabaa gurraachanii birii 600 fi birii 6 fi saantiba 15 jechuudha. Biriin Kuweet guyyaa irraa naannoo birii 3 dabalee jira jechuudha. Akkasuma immoo Kuweet dinaarri tokko karaa baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin birii 400 fi birii 93 fi saantiba 28.
Jordan dinaarri tokko karaa Itiyoo blackmarket.com yookaan gabaa gurraachaan birii 200 fi birii 65 fi saantiba 05. Chaayinaa Yawwaan tokko karaa Itiyoo blackmarket.com yookaan gabaa gurraachaan birii 27 fi saantiba 65. Kan itti paawundiidha. Paawundi sterlingiin tokko karaa Itiyoo blackmarket.com yookaan gabaa gurraachaa yookaan hawalaadhaan jechaadha birii 200 fi birii 53 fi saantiba 48. Akkasuma immoo paawundi sterlingii karaa baankii daldala Itiyoophiyaatiin birii 200 fi birii 3 fi saantiba 51. Yuuroon tokko karaa Itiyoo blackmarket.com yookaan gabaa gurraachaan birii 200 fi birii 18 fi saantiba 03. Akkasuma immoo yuuroon tokko jechaadha. Karaa baankiitiin baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin birii 100 fi birii 80 fi saantiba 79. Koronnaan tokko karaa Itiyoo blackmarket.com yookaan gabaa gurraachaan birii 20 fi saantiba 05. Iswiis baankiin tokko karaa Itiyoo blackmarket.com yookaan gabaa gurraachaan birii 200 fi birii 39 fi saantiba 43. Turkii liireen tokko karaa Itiyoo blackmarket.com yookaan gabaa gurraachaan birii 4 fi saantiba 11. Israa'el shekeliin tokko karaa Itiyoo blackmarket.com yookaan gabaa gurraachaan birii 64 fi saantiba 90. Kan itti aanu Egyptian poundidha yookaan birii Egyptii jechaadha. Biriin Egyptii tokko karaa Itiyoo blackmarket.com yookaan gabaa gurraachaan birii 3 fi saantiba 54. Yemen haalli tokko karaa Itiyoo blackmarket.com yookaan gabaa gurraachaan 0 saantiba 78. Hindii ruupeen tokko karaa Itiyoo blackmarket.com yookaan gabaa gurraachaan birii 1 fi saantiba 96. Paakistaan ruupiin tokko karaa Itiyoo blackmarket.com yookaan gabaa gurraachaan 0 saantiba 60. Torbaan sharafachaa oolan yookaan jijjiirrachaa oolanii jiru jechuudha. Salphumatti karaa Itiyoo blackmarket.com yookaan gabaa gurraachaan biyyoolii 20 kana fakkaatu jechuudha. Akkuma jedhe karaa Itiyoo blackmarketiin guyyaa har'aa dabalee jira jechuudha. Biyyoonni hundumtuu dabalanii jiru jechuudha. Karaa baankiitiin illee akkasuma baankota keessammoo akkuma jedhe guyyaa har'aa baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin qabadhee dhufee guyyaa kaleessammoo baankii Awwaash ture jechuudha. Asirratti baankiin hundumtuu garaagarummaa qaba jechuudha. Kan baankiin Awwaash ittiin sharafate baankiin daldala Itoophiyaa ittiin sharafachuu dhiisa. Immoo kan baankiin Oromiyaa ittiin sharafate baankiin Sinqee ittiin sharafachuu dhiisa. Baankonni akkuma maqaan baankii garaagara yookaan akkuma buukii isaaniillee baankoti hundumtuu maqaa garaagaraa akkuma qabaatan sharafannaa yookaan jijjiirrannaa isaanii baankonni hundumtuu garaagarummaa qabu jechuudha. Akka baankii akka Itiyoo blackmarket miti jechuudha. Itiyoo blackmarket tokkichuma jechuudha. Baankonni garuu akkuma maqaa isaanii gargar ta'e jijjiirrannaa yookaan sharafannaa isaanii hundumtuu garaagaraa jechuudha. Fakkeenyaaf baankotaan qabadhee dhufu keessa baankii tokkoffaan baankii Awwaash jechuudha. Baankii Awwaash hundumaayyuu hin caala baankota hunduma saantii hooyyaa ta'u malee hin caala jechuudha. Baankii daldala Itoophiyaa irra hin caala baankiin Awwaash jijjiirrannaa yookaan sharafannaadhaan jechuudha. Karaa baankiitiin jechaadha. Egaa salphumatti kana fakkaata jechuudha. Kan biraamu kanan jechuu barbaadu warroonni Joordaanii fi Beerut yookaan Libneen jirtanii jiru. Fakkeenyaaf biriin biyya Joordaanii dinaara jedhamaa jechuudha. Warroonni mana madaa'ii jirtan immoo dinaara biyya sanii osoo hin taane doolaari fudhattu jechuudha. Akkasuma biriin biyya Beerutii paawundii jedhama. Paawundiin biyya Beerutii immoo baay'ee xiqqoodha jechuudha. Akka birii Yemenii akka birii Paakistaanii jechuudha. Salphumatti biriin Beerut yookaan Libneen birii Itoophiyaatiin gadi jechuudha. Baay'ee xiqqoodha. Saantiba wayitii jechuudha. Kanaafuu isinillee birrii biyya sana osoo hin taane doolaari fudhattu jechuudha. Doolaariin irree baay'eedha. Akkuma jedhe fakkeenyaaf Ameerikaa doolaarii, Kanaadaa doolaarii, Awustiraaliyaa doolaarii jedhee tanan jiraachudha. Ayyaani maqaa isaanii doolaariin hedduutu jiru jechuudha. Kanaafuu salphumatti isin iddoroota keessaa Ameerikaa doolaariidha jechuudha. Kan ittiin herreeggatan warroonni Joordaanii fi Beerut yookaan Libneen keessatti warroonni mana madaa'ii jirtanii jechuudha. Fakkeenyaaf guyyaa irraa karaa Itiyoo blackmarket.com yookaan gabaa gurraacha yoo ergattanii birii 100 fi birii 87 fi saantiba 90 herreeggatu jechuudha. Ameerikaa doolaariin tokko kana ta'a waan ta'eef jechaadha. Oommoo karaa baankiitiin yoo ergatan akkuma jedhe immoo baankota keessaa baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin immoo guyyaa irraa yoo ergattanii Ameerikaa doolaariin tokko karaa baankii daldala Itoophiyaatiin guyyaa irraa birii 100 fi birii 54 fi saantiba 17 jechuudha. Kanaan herreeggattu jechuudha. Karaa baankii daldala Itoophiyaatiin immoo yoo ergattanii jechaadha. Egaa gabaabumatti viidiyoon kun har'a kana fakkaata. Viidiyoo birootiin hanga walitti deebinutti nagaan naaf tura.